Jabeessaa qabsoo Oromoo, jaalatamaa firaaf qomoo, addaan baasaa dhugaaf dharaa, abukaatoo Oromoota maraa, hayyicha sammuu qaraa, goota nuuf saaqe karaa, wiirtuu warraaqsa sabaa, qeerroo isa boonsu qaba, abbaa dhugaa faqaa nutti moggaase maqaa. Nafxanyaan isa arguu lafarraa baqee badaa, abdii dhaloota ammaa, abbaa jechoota dammaa, rasaasa bilisummaa, rasaasa diina keenyaa kan waa hundaaf fakkeenya. Oromoon ayyuudha, kanaaf dubbii barate, rakkina saba kee hubattee agartee, sabboonummaa onnee kee keessa magarteen, jechoota kan keetiin diinaan lafti marte. Bilisummaaf jirra, garbummaan dabartee, hojii samii gubbaa bakkalcha bilisummaa, yaa falmataa dhugaa mirga abbaa biyyummaa, yaa haleelaa diinaa mancaasaa garbummaa, falmataa dhugaa haqaa akka Maandeellaa. Umurii kee hadheeressu rabbirra kajeellaa, daandiin kee gufuu hin qabu, sumaa wajjin qajeella. Kaa ati Oromoo taate rabbiin hagalatu, hayyuun akka keetii dachaan hadhalatu, goota waan dubbatee lammii garaajiisu, hayyuu jecha tokkoon diinaa rifachiisu. Awwaa ija waar kamimee kabdhiisu, yoon suuraa kee argu fuulan na diriira. Oromoo farasti yoomuu jecha kanaan yaadanna Aljaziiraarraa. Oromoon hundinuu sumaa wajjin hiriira, goota goota caalu Jawaar dachaa dhiiraa, wiirtuu lafee dugdaa kan dhaloota qubee, jecha tokko qofaan diina garaa gubee. Faca'uu nu dhowwee walitti nu qabee, biiftuun bilisummaa adda kee irraa ifa, wanta ati nyaattu wanta ati dhugdu siifa ta'u sifa. Kana caalaa cimii daran nuuf jiraadhu, utubaa sibiilaa ta'e nuuf jiraadhu, gaddisiin qunnamin guyyaa halkan guutu, ija hamtuu silaaltu biyyeen itti habuutu, eebba malee abaarsisin ga'in, gamiin gammadii jiraadhu garaan kee hin nayin. Qoreensi waraaniin gufuun sin dhayin, daandii ati baate hamtuun hin ba'in, rabbiin si haa tiksu halkaniif guyyaa, umurii si haa dheeressu si badhaasee fayyaa, sabboonaa Oromoo. Tarsiimoo waliigalaa OPDO cimsinee wayyaanee jalaa bilisa baafnee gama qabsootti makuu jedhu akka jiru ta'e, namaa fi dhaaba OPDOs kalee kan mormaa turreef bar waan isaan dhaaba biraa ta'aniif miti, waan biraa ilmaan Oromooti keessa jira. Ilmaan Oromooti isaan waan maxxantuu dhaaba biraa ta'anii tuubboo wayyaanee ittiin nu saamtu ta'aniif. Gaafa lammaan tuubboo san dhaabuu eegalu bira dhaabannee jechuudha.